Nagaan Waaqayyoo lafa jirtanitti isinifaatoo jecha akkuma qophiiwwan keenya darbanii har'a seenaa barsiistuu biyya Hindii ijoolleen ishee maraa gadi baasanii kadhattuu kanarraa taatee tokko isiniif dhiyeessanaa nu hordofaa. Seenessa keenya eegaluun dura chaanalli keenyaaf warri haaraa taatan mallattoo sabiskiraayib jettu tuquun maatii keenya ta'a. Barsiistuun lammii biyya Hindii taate tokko biyya Hindii mana barumsaa Malappuram Kerelaa jedhamu keessatti gosa barnoota herreegaa barsiistii ture. Barsiistuun kun yeroo barsiistuu akka barattootaaf galutti maloota garaagaraa fayyadamuun barnoota herreegaa haala gaariin barsiisti. Maal kan cimina barsiisummaa ishee qofare? Barattootaaf jalallii fi kunuunsa isheen gootu kanaadhaa fi abbaadhaa gadii miti. Barattoonni ishee sababoota garaagaraaf mana barnootaarraa yoo hafan gara mana jireenyaa isaanii adeemuun maaliif akka hafan gaafatti. Barataan tokko sababa quubsaan taaneen mana barnootaarraa yoo hafe mana barnootaarraa hafuun miidhaa inni qabu fakkeenyota garaagaraa fudhachuun itti himti. Akka lammaffaa mana barnootaarraa hin hafnes ni gorsiti. Barataan isheen barsiistuu tokko rakkinni waa'ee isa dhagee mana barnootaarraa yoo hafes rakkinni barataa kanaa na ilaallata. Jechuun rakkina isaa qoodachuun waliin furmaata barbaaddi. Guyyaa wayii barattuu maqaan ishii Anushkaa jedhamtu walitti fufinsaan guyyoota sadiif mana barnootaarraa hafte. Mana barnootaarraa hafuun Anushkaa barsiistuu kanatti bitaa waan galeef iyyaafattee gara mana Anushkaa fa'a adeemte. Yoo achi geessu Anushkaan mana hin turre. Kan mana jiru abbaa Anushkaa obbo Raajaadha. Barsiistuun kunis abbaa Anushkaan maaliif mana barnootaarraa akka hafte yoo gaafattu rakkinatti qoo'eetu nu mudate baruu nu dhifti jechuun deebii gabaabaa deebiseef. Barsiistuun kun deebitee gara mana ishee galte. Barumti isaas guyyaa faffaaf Anushkaan mana barnootaarraa yoo haftu waa'ee barattuu cimtuu kana barsiistuu waan yaaddessiif barsiistittiin deebitee gara naannoo mana isaanii deemuun ollaa isaaniirraa waa'ee maatii Anushkaa bal'inaan odeeffannoo funaannatte. Abbaan Anushkaa obbo Raajaan haadha warraa sadii kan qabu yoo ta'u haati ishee obbo Raajaaf haadha warraa lammaffaadha. Obbo Raajaan yeroo hundumaa dhugee machaa'ee dhufee ijoollee fi haadha manaa isaa reeba. Sababuma kanatti haati Anushkaa ijoollee ishee qabattee manaa baate. Boodarra barsiistittiin haadha Anushkaa fi Anushkaa argachuun dhimmicha yoo gaafattu haalli mana keessa jiru barnoota Anushkaaf ulfaata akka ta'e itti himte. Barsiistittiinis waajjira dhimmiyoo dubartootaa fi daa'immanii deemuun mirgi harmee ishee akka kabajamuu fi Anushkaaf carraan barnootaa gaariin akka uumamu taasiste. Guyyoonni guyyootaan, ji'oonni ji'ootaan, baroonni barootaan bakka bu'anii Anushkaa fi hiriyoonni ishee barnoota yuunivarsiitii xumuranii dhaabota garaagaraa keessatti qacaramaniiru. Barsiistuun kunis waggoota dheeraa barsiisuun booda sooruma baateetti. Haatootii garuu erga ishiin sooruma baatee ijoolleen ishee jireenya isaanii malee matumaa ishee dagataniiru. Sababbi isaan kun isa barbaachisu isheef hin goonee fi miindaan sooruma isheen argattu baay'ee xiqqoo waan tureef karaa irratti baatee kadhachuu eegalte. Guyyaa tokko buufata baaburaa fuuldura teessee osoo kadhattu barattuu ishee kan turte Anushkaan ishee argite. Garuu baruu hin dandeenye. Keessi ishee shakkii waan tureef irra deebitee hubattee ilaaltu barsiistuu ishee dur ishee barsiiste. Barsiisuu irras darbee jireenya maatii ishee ulfaataa ture. San keessatti nama barnoota ishee faana mijeessee bakka har'a geesse. Kanaaf sababa ta'edha. Baay'ee gadditee maaliif achi teessee akka kadhattu gaafatte. Barsiistittiinis ijoolleen ishee akka ishee jibbaan itti himte. Anushkaan mana isheetti fudhattee galuun nyaata uffata bakka bultii qopheessiteef hiriyoota ishee kan biroo barsiistuun kun barsiistitti himuun illee mana jireenya gaariin wanti ishee barbaachisu hundumtuu akka guutamuuf taasiste. Ijoolleen ishee ammamuu ishee dhiisanillee barattoonni ishee isheen ganne. Kabajni barsiisota keenyaaf haa ta'u. Barsiistuu haadha beekumsa maraa qarumaaf misoomaaf kan saaqtu karaa kunuunsituu daa'imman kichuu barsiistuu daandii namaa taatee kallattii namatti agarsiistu barattoota ishee ija tokkoon ilaalti barataan hunduu qixa akka hubatu tattaaffii gootiin yaalti. Iyya barattootaa gurra nama duchu hundumaa dandeessee baay'ee barsiistee bakka guddaa irraan geesse ofii akka shaama boba'uu baqaa seera barsiiste waa'ee dhugaa fi haqaa. Bono guutuu aduu keessa deemuu osoo hin waakkanne hormaafanni isaa taate dadhabbiif harkaan laale waa'ee gaarummaa keessanii haasa'anii fixuuf yeroo nu nama hin ga'u kabajni barsiisota keenyaaf lafa jirtanitti haa ta'u ulfaadha. ¶¶